dhugaan kee waaqaa fi micayyoo si bira jirtu qofa bira jira. Kan si nyaattes kan si nyaachistes ishuma. Akka imaanaatti kan uummata kootiif dabarsu. Namoonni biyya keessaa biyya alaa maqaa isaatiin daldaltan gara barbaadanitti ooftan kana dhaabaa. Warri yeroo inni lubbuun jiru diina isaa taatanii amma immoo fira isaa fakkaattan of duuba deebi'aa of ilaalaa. Hunda dursee waaqni akka hunda dandeenyu nu taasisee asiin nu ga'uu isaatiin waaqayyo haadha isaa wajjin haa galatuumun jedha. Hacee koo waggaa har'aa waliin turre. Har'a garuu nu jidduun jirtu. Ta'us qaamaan nurraa gargar baate malee yaadaaf qalbiin kee nu bira jira waliin jiraannas. Keessummoonni kabajamtoonni abbootiin amantii uummanni biyya keessaaf biyya alaa hiriyoonni acee biyya keessaaf biyya alaa qeerroowwanii fi qarreewwan akkasumas daa'imman hundi gaddi keessan gadda keenya jettanii nu cinaa dhaabbachuun aantummaa keessan nutti argisiistan hundi maqaa abbaa warraa koo goota jaalalaa gooticha abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenyeen artist Hacaaluu Hundeessaatiin galatoomaan jedha. Baga nagaan dhuftan. Hacee koo akkuma atuu jette siif jiraadhee du'uun koo egaa waan hin oolle gaariif ammeenya kee waliisaan wallaale kan si dinqu anwaalama dhabduun ta'e kanan gaabbu kan na aarsu bifa tokkoon meeqan du'e. Eeyyen Hacee koo bifa tokkoon waa lama dhabduun ta'e sis dhabeen dhugaa kees dhabe. Dhugaan kee waaqaa fi micayyoo si bira jirtu qofa bira jira. Kan si nyaattes kan si nyaachistes ishuma. Atuu akkuma jette kan nama nyaatu nu keessa jira jette mitiire. Hacee koo ati hin duune hin duutus kan du'e warra si ajjeesne jedhanii yaadan seenaa hin qabne warra garaadhaaf buludha. Hacee koo seenaan bara baraan si yaadata. Haceen koo akkuma jedhe dhugaan kee dhugaadha mul'atee ifa jira haqa kee hinaalu beeka si miidheera si dhabee jiraachuun hedduu namii turre dhiifa manaan godhin waa tokko siin olli. Dhugaan kee mul'atee ifa jiraatus haqni kee ifa jiraatus kan dhokate yoo ta'us gaafa rabbi jedhe ba'uunsaa hin oolu. Kun immoo abdii kiyyaa fi abdii uummata keetiiti. Hacee koo ati hin duune hin duutus yaa gootummaa kee yaa kaayyoo kee waanumaan ittiin siibsuu qabu. Yeroo mara waliin jiraanna. Ati anaaf biyya fagoo deemteetta yaadaa fi qalbiin kee nu waliin jiraata. Gaaffii wabii gaaffii milkii keessattuu kan giifti deebii dhabullee ijaan si arguu baatan illee yaadaaf qalbiin si waliin jiraatu. Hacee koo anii fi ati waliin jiraannee ijoollee keenya guddifannee dulloomnee waliin duuna siin jedha ture. Ati garuu
lakki kiyyuu ati ijoollee guddista naan jechaa turte edaa akka duutu hin beekta ture maaf natti nimirree kuni gaafii kiyya acee nama lubbuun jiru hin faarsu jette warri acee koo ajjeestan ajjeesistan dhugaa fi dhiiga isaa dhoksitan inuma bubbula malee dhugaan inuma baha dhugaan ilma waaqaati jedha Oromoo yeroo mammaaku acee koo dandeettii fi obsa siif kenne anaafis ijoollee keefis ummataafis haa kennu osoo fakkeessuu fi fakkaachuu dandeesse yoomsi dhabna turre ijoolleen kees abbaan keenya hin dhufu jedhanii nan gaafatan ture acee maallee akkan maaliin si madaalu maaliin si ibsu ati anaaf ijoollummaa koo mana barumsaa koo beekaa koo jiruu koo waan hunda kooti namni kana hunda dhabee akkamiin jiraachuu danda'are gaafii deebiin qabe acee koo boolla kee daadhiin haa guutu dhiiga fi dhiiga kee dhugaa fi dhiiga kee rabbi haa baasu warreen si waliin wareegamanis boolla isaanii daadhiin haa guutu akka imaanaatti kanuun uummata kootiif dabarsu namoonni biyya keessaa biyya alaa maqaa isaatiin daldaltan gara barbaaddanitti ooftan kana dhaabaa warri yeroo inni lubbuun jiru diina isaa taatanii amma immoo fira isaa fakkaattan of duuba deebi'aa of ilaalaa mee erga boqatee haa ciisu yoo dandeessan warri fakkeessitan fakkeessuu irra ta'uutu caala waan ta'eef dhugaadhaan dubbadhaa dhugaadhaaf mormaa jiraachuuf jecha sammuu keessaniin gowwomsinaa dhugaa acee koo akka ba'u amantii qabdaniin rabbinaaf kadhadhaa egaa hundi keenya akka namaatti akka lammiitti maqaa acee hojii acee seenaadhaa ol akka jiraatuuf hundi keenya dirqama lammummaa haa baanu galatooma namni galma kana keessatti argamtan hundumtuu egaa namni na dura dubbate waan baay'ee dubbataniiru baay'ee dubbachuullee hin barbaadu waan xinnoon irra buusa dheetanii maal isinitti fakkaate Hacaaluuni ani abbaa isaa ta'ee anaan haa waamamu malee haadha isaatiin haa waamamu malee Hacaaluun saba ilma bal'aati saba ilma Oromooti Hacaaluun ilma Oromooti malee ilma koo ilma hundeessaa bichee miti ilma hundeessaa bichaa miti maaliin wanta ammaa Oromoon nama maaksa tokko qaba haadha warraa fi abbaa warraa laga tokko waraabaa jedha waan ishiin amma dubbattee waan ishiin kaafte deebite dhageessaniittu ijaa kanaa egaa kun dhuguma ijaa kanaa waan Hacaaluu jirtu miti akkuma Hacaaluu jirti ishiinis ijoolleen ishiin immoo kan ishiin amma deesse ijoollee sadii qabaa ijoolleen isaas immoo akka Hacaaluutti akka guddattu akka Hacaaluutti akka baatu homaa waa tokko shakkiin qaban ijaa kanaa yaa saba galma kana keessatti argamtani waan biraa miti waan baay'een dubbachuullee man danda'a barbaacha isaan qabu wanti nan jedhu namni saba kana galma kana keessatti argame hundumtuu duubaa keessatti ayyaana qaba ayyaana keessan naa kadhadhaa nama mucaa koo galaafate akka gumaa mucaa kootii goodaatti namne dhiigni mucaa kootii goodaatti dhangala'ee akka namne waaqatti naa kadhadhaa kana bichaan isiniin jedha malee waan biraa wanti hin jedhu garuu galatooma Amicha keenya dhageessanii bakka kanatti argamtanii abbootiin gadaa dinqisiifattoota qaalii Oromoo artiist Hacaaluu Hundeessaatiin baga nagaan dhuftan. Itti aansee waa tokkoon isin eera.
hayyoon Oromoo baay'ee as keessa jirtu. Mee haati addee guddattu horaa abbaan isaa obbo Hundeessaa Boonsaan jiru as. Maaliifan kana sinin jedha seetan wayaa caalu faanan jiraadhe waggaa torba. Waan hundumti isaa aartiidha. Ana miti kan isa dhabe garuu maatiin as jiru mee hayyoonni keenya haati otoo jiranii akkamitti guddistan mucaan kun akkamitti akkas ta'e jettanii waa'ee gootummaa isaa otoo isaan jiranii irratti xiyyeeffattanii waa tokko hojjettan waamichan sinii godha. Itti aansee egaa Hacaaluun waa'ee gootummaa isaa sinitti himu. Hundumti keessanuu hin beektu. Hacaaluu jechuun nama qarree du'a irratti naanna'aa turedha. Egaa waa'ee gargaarsa irratti karaan dura karaa argee kana buqqaatota irratti innaa deemu hin beektu. Si'a lama deeme waa'ee yeroo millee mittaas waa'ee sana innaa haasa'ee isan sinitti hima waa'ee gootummaa isaa. Hacaaluun si'a lama deeme innaan jedhu tokkoffaa gareedhaan deemnee deebine lammaffaa immoo anaaf isa deeme ture gargaarsa biyya alaa isaaf dhufe gargaarsa sana fuunee deemne millee akka tasaa warra buqqaatotaaf gargaarsi ture. Kanaaf qaamni asii tokko weelluu mana milleemitti akka sirbu affeerame. Hacaaluu akka sirbitu si affeerna jennaan tole eenyudha ebeluudha jedhe laayiviidha jedhe laayiviidha tole akkas taanaan nan sirbaa jedhe anaaf isa jira hoteela keessatti achuma taa'eetu barreessuu jalqabe naa simaanaan jedhe naa dubbise geerarsa milleemitti sirbe sana naa dubbise Hacaaluun jedheen amma inni iddoo dhugaa jira soomuun barbaadu kana sirbe taa'ee nan sirbaa lakkii hin sirbiin ijoollee kee guddisuun barbaaddu jennaan ati ijoollee kee guddisu maalin naan jedhe lafan siileessaa jedhe kana yaadadha. Anna achi deebine homaa naan hin jenne inni egaa itti qophaa'eera gaafa isa qophii inni deemee waan hunduma isaa dhiqatee dhagna isaa qeensa muratee waan hunduma edda qopheessee natti bilbile waan akkasii yoo uumame waan akkasii jira tarii naan jedhe natti hime leen jedheen egaa gaaf sana Hacaaluun maal akka godhe beektu har'an dubbadda meeshaa qabatee galeet isteejii irratti sirbe kana namni hin beeku namni nan du'a jedhee lubbuu isaa kenne Hacaaluudha anaaf qulqulluu nama qulqulluu dhiiga qulqulluu dhangala'e kanaaf Hacaaluun ammas immoo lammaffaa irratti akkasumatti amma gaafa wareegame wayinaan jedhe beekateera nu haasaa ture sodaachaan jira naan jedha sirrii miti waan haasa'u hunda sirrii miti kanaaf wixata gaaf boqote sanaa bilbileet kootuun dhiqannaa maaliif jennaan ani hin bahu sanbata mana hin bahu hin dhiqannaa dhagna dhiqannaa naan jedhe beekateera itti ulfaateera gaa nama akkasii yeroo duraas dhiqatee deeme ammas nan dhiqadhaa naan jedhe natti hin tolu mana hin bahu jennaan ati manaansaa jirti har'allee mana nu bira nu oltu jettee duubaa ol lolti hin bahu jennaan baga diddee naan jette ati manaansaas jirti har'a wixata naa bilbile yeroo laaqana kootu laaqana naan jedhiniin dideeniin beeku bakka na waame hunda faanan deema natti hin toluun jedheen akkanittan akka jedhe amma wanaana dhokkuba galgala sa'aatii 3 irratti manatti mannaan kanan dhageessiniin jira kanaaf Hacaaluu dhabuu jechuun anaaf miti warreen Hacaaluu guyyaa tokko argattan as keessa yoo jiraattan Hacaaluun eenyu akka ta'e hin beektu nama akkamii akka ta'e waa'ee Hacaaluu hundumti keessan isatti dhiyaattanii warri beektan hin beektu nama dhabuu hin dhabne nama baduu hin dhabne dhabde kanaaf waa'ee Hacaaluu maalan akka jedhu hin beeku barana silaa mana kanatti cidhan qaba ture isatu as skylightittan si diggisaa naan jedhe baasii tokkon baastu naan jedhe toliin jedhe utuman eeggannu du'a sana sitti kabaji dhiiroo kana keessaa sinaa baasu dhumarrattis dubbii isinitti hin baay'isu waa'ee Hacaaluu koomiin qaba artistoonni Oromoo as jirtan hunda Hacaaluun beektu
koomiin sinirraa qaba. Koomiin sinirraa qabu Hacaaluun maal akka ta'e siniif hin beektu. Waa tokko innaa dhalate Hacaaluu waa tokko innaa dhalate kootu akkas godhi Hacaaluu kaatee deema. Garuu waggaa tokko edda Hacaaluun boqote. Gaaf tokkollee eessa jira dhugaansaa jettanii mana murtiillee dhuftanii gaaf tokko dhugaasaan barbaaddanii baay'een itti gadde. Hacaaluun bar daadhii galaan obboleessa isaa miti Oromoodha weellisaa Oromoodha jedheen malee daadhii galaan deddeebi'ee Adaamaatti akkatti isaa ajjeese irratti akkatti irratti murteesse hin beektu. Kana isinitti himu. Kanaaf ifa manaa godhaa. Sin caala beekee miti waan natti dhaga'ame Hacaaluun maal akka ta'e isiniif waan hin beekuuf. Lammaffoo immoo kan biraa waan isinin jedhu Hacaaluun maqaan isaa kan ka'e yeroo tokko tokko innaan yaadadhu anatu maqaa isaa kaasiseen jedha. Hacaaluun maqaan isaa kan ka'e qorqorroodhaan makiinaa mootummaa si madhaase. Hacaaluudhaan makiinaa mootummaan hin badhaafne inni hin jiru har'a nan dubbadha. Inni Kaanaadaa ture. Jamaal Muhammad as keessa injiinarra nama Shaashamanneeti amantiidhaan walitti hin dhufani musliima. Maal si goonu Hacaaluu waa tokko si badhaasuu barbaanna jennaan nama nuu kenni nama amantu nuu kenni jennaan ingiduu namanaa jedhe. Jamaal Shaashamanneedhaa dhufeet as ta'e torban tokko namoota maallaqa irraa gurreessi hin beekna. Anaaf isatu gure garuu Hacaaluu konkolaataa eebbifame eenyu mootummaatti eebbife jettanii maqaa isaa kaastanii. Gaafa duraan maqaa isaa kaasan akkatti boo'e anatu beeka. Jamaal as keessa jirta Jamaal dhugaa isaa baata. Ani Oromoodhaaf kana jedhe hin boo'e. Hacaaluun kana miti. Hacaaluudhaaf qorqorroo miti. Xiyyaarruu hanqata. Kanaaf galatooma yoon balleesses ifa manaa godha. Rangoomatuuf seenaaf aadaa Oromootu aartiidhaan mul'ate. Gaabonni sin deebisu nuyi mallattoo roobsinee seenaa kee seenaaf dhiifneerra haa ta'u kaakunis jennee. Hacaaluu Hundeessaan jedhama. Yeroo garaan keenya waa baay'een gaddee jiru kanatti. Yeroo kanatti mul'attu waan hundi kee eenyummaa koo gaa Rabbi gargaaree har'a sagalee kee ati irraa wareegamte ummata kee si jaalatuuf si dinqisiifatuuf biraan gahuuf jenna. Ummanni kees akka CD kee bitatanii akka seenaatti mana keewwatan abdiin irraa qaba. Atuu akkuma jette ani ummata kootiif qaaliidha jettee dubbatteetta. Ummanni keewoo siif maalidha kan jedhu CD kana bitatee tokkoon isaa akka qabatu amaanaa guddaan irraa qaba. Namoonni hojii kanarratti namoonni hojii aceetiin dhamaatan namoonni hojiin aceen itti dhama'e irraa wareegame kana albamaan qindaa'ee gurra uummataa biraa akka gahu yeroo fi humna keessan osoo hin qusatin hojjettan yaada nuuf laattan gaafii gaafanneef deebii nuu kennitan hundi maqaa abbaa warraa koo gooticha jaalalaatiin galatoomaan siniin jedha. Maatii kiyya dabalatee hiriyoonni acee kanneen hojii kana irratti gama maraan hirmaattan hundi maqaa goota kiyyaatiin dhalootaaf akka darbu gumaacha gootaniif ammas irra deebi'uun galatoomaan jedha. Waaqni dhugaa acee koo haa baasu.